to DJ girl, put your records on. Wah, sistu. Aku sih baca kau yang dia ram tiri movie kenya. Aku selalu ada ramona movie kenya aku ni. Army sendiri itu fazon ni deh. Anika sinjo DJ anu mantani. Sirvo iya dia ruga sinjo aku. Ini apa kah? Main mobile jadi ufata mayan betul. Aina maduri. Mata DJ tahu dah bisa itu ani mata. Ufata kana mana ni? Waya jijira tu ufata le dem nama DJ tahu dah yang selama tu. Silang kana katani na fara demu mo? Akkanatti maratu fakkaatani mo? Akkanatti haffanure? Akkanatti maal wajjin deemtan? Amma taate maal caga caga. Awwa maqaan badeesina jijjiirradhu siyaa. Waya jijira dah maal filmi keessa gara waya kana uffatanii dah surree faa gadi qabanii akkana rap rap. Akkanatti Wajjin akkanatti deemtan. Maal maratu wajjin deema? Uummatanatti kolfisiisuu Maal faranjoota nagarre TV keessatti suphee isaanii naame gadi qabanii akkana paartii uffatanii nu asitti safuun naame jettanii dhaada abdii nuti jettu malee. Isin faranjii fakkaatanii na deemuu barbaaddani? Ani Oromoo ta'ee tanan hoxxee koo keessa ta'a. Akka ebaluttiin sirbaan morma nama jechisa ijoollee. Ya isni adeemu bakka maali? maamii gadeemu? Nubushee situu iyyuu nu adeemu ishii isni deemnaa. Baay'ee Kana baba. Iki. Garam-garam na dem. Wayu apa lagi? Wayu. Bari ni kuni malik pannya kana? Hebat. Tola baba. Makan ke sini dah be. Makan kiya sabuna garu Roberto nanjan dumme. kiyyamu sabna jechuu dandeessa. Saya sanya tunjuan. Suram tu. Masa botu lagi suram tu wayu. Kabaja ke namicha mana kabaja ke Garam-garam. Waa'ee uffannaa kiyya maas jiraache boy Warra wami. Pada aneh bener betul tolosan midaksa bener entah. Tolosan midaksa kapan akan nasi seta. Kapan akan lali. insesi so mal Tolosan midaksa sensi seta. nerale Anak warga. Orang masa ni dekat tadi. Masa ni dekat tadi. Sekarang do yamma mi amma lena so irshirani shirani what's shall Şilyam bismillah billah. Ijoollee beekaa taa'amee wanna isinitti haasa'u. Ijoollee ko akkasuma jettan isin ari'anii deematanii dhuftan ani duraayyuu isinitti jedhee isinitti gadduu hin danda'u isiniif hin gaddamanii haadha keessa baana ta'e akka eenyummaa keessan beektan akka safuu keessan beektan akkas beektan asirratti waan tokko isinitti naqisa akka obboleettii akka hiriyaa ta'eetan si guddise malee akka haadha akkana sodaattanii guddattan isin akka ofitti boontan akka ofii keessan
keessanii jiraattan isin guddisa. Isin garuu aadaa biyya ormaa aadaa faranjii jettan. Oromoon kan Oromoo bee kan biyya faranjii san caala guddaa taanee dhalanneeti amma nu xiqqeessan malee dimokiraasiin biyya faranjii jirus isa duraa Oromoo keessa jira. Durarraayyuu Oromoo keessa hin jiru. Sirna gadaarra hin jiru. Gadaan keenya dimokiraasii dhugaa akkasiin jiru. Sirna gadaa laaltanii yommuu dimokiraasii san laaltan dimokiraasiin kan dhufe amma biyya alaa sanitti. Amma dimokiraasii jedhan garuu kan fudhatan keenyarraa gadaa keenyarraa Oromummaa Oromoorraa fudhatan. Isin kanatti bonuu dhiistanitti itti qaamatu. Mee waan tokkoon isinitti aadaan kun aadaa boonsaadha malee aadaa nama qaanessuudha. Aadaa hoo ittiin boonan ittiin bareedanii toleeman malee aadaa nama qaaneessuu fi uffata isaatiin hamatamuudha. Uffata baay'ee qaba. Uffata aadaa bareedaa kan Arsii, kan Wallaggaa, kan Amboo. Kana jettan isin Itoophiyaarraa faranjoota san irraa baasuuf cunqursaa jalaa baasuuf gatii leencaa kan taphatu akaakayyuu keessanii fi farda keessan. Farda Oromootii fi akaakayyuu keessantu waraanatti deemee farda Oromootiin waraananii gaachana Oromootii fi eeboo Oromootiin waraananitti Xaaliyaaniin ofirraa ari'an. Isaan nu haasa'uu baatanis guddaa dhaabee dhalanneetti isaan xiqqeessanii nu haasa'u malee Oromummaan nama salphachiisu nama boonsa. Uummata Oromoo qofa otoo hin taane fardi Oromootu kabajaa qaba. Kabajaa guddaa. Kanaafuu ijoolleen ittiin boonaa. Aadaan kun boonsaadha. Aadaa keessaniin bareedaa of ta'a jiraadhaa. Maqaa qofa qabattanii deemaa turte ijoollee kun. Maqaa keessan jiraadhaa. Oromummaan boonsaadha malee. Ani Oromoodha. Isinis atis Oromoodha. Ijoollee kootis. Kanaafuu seenaa keessan, aadaa keessan ittiin boonaa. Bakka deemtan guutuutti haasa'a. Waa'ee Oromummaa, waa'ee keessan agarsiisa. Isin bareecha malee isin hin bulcheessu. Amma dhiifama isinii godhee jira. Isinitti aaruu hin danda'u. Isiniifin aara malee. Amma dhuftareera. Nama sitti deemu. Wanna amma jettu kan takkaan ishee. Kan kun Gadduun keessan kan agarsiisu jijjiirama keessan. Gadduun keessan waa gaarii. Kanaaf amma deemaati. Kafanaan isinii miti. Of ta'a. Babbareedaati. Oromummaa keessan himbootanii waliin deemu. Yeroo sana warri taa'ee jiru ka'eeti sitti simata. Deemaa. Bereniuma faya adunya dihana kalbi ifajirenya imanim fidu dubbi deresu bereda uma rabbin hanudisu bereda uma rabbi